Hashama harka fuunee jaalatamtootaaf kabajamtoota hordoftoota chaayinaa liikooti akkam jirtu nagaa jirtu annagaa kooti galata waaqayyoo baga nagaa taataan har'a ganama maala isiniin jedhe tiktook irratti gara shaashamannee deemaan jira isiniin jedhe shaashamannee ishee biraan dhufee birhaan miidiyaa hundumti keessan hin beektan jedhe tayyada viidiyoo afaan amaariffaatiin hojjetti garuu afaan oromiffaati seeraan dandeessi jechuudha shaashamannee hin jira. Yaa warri shaashamannee keessattuu laayikii gochuun dagatinaa chaayinaalii kana jechuudha. Akkasumas immoo birhaan miidiyaa asumaan asinitti maa sabiskiraayib gochuun dagatinaa. Akkam jirtu nagaa keessa miidiyaa nagaa kooti galata waaqayyoo. Arrakinuu birhaanii wajjin wal argeen jira jechuudha. Argan biyyatti galeetti yeroo baay'ee ishee bira dhufuudhaaf na yaala ture. Har'a naaf guutee dhufeen jira baay'ee tokkoon gammade. Yeroo jalqabaatiif gara chaayinaalii kanaa kan dhuftan sabiskiraayib gochuudhaan maatiisaa akkasumas immoo mallattoo bilbilaa gaxxuquudhaan. Yeroo hundumaa viidiyoon atattamaan akkasiin bira ga'u godhuu ni dandeessu. Galatooma akka gara biraan miidiyaa wajjin haasa'utti darbina jechuudha. Galatooma kabajamtootaaf jaalatamtoota hordoftoota Leelaa Shaaw akkam nagaa keessanii fayyuma. Qanii calqaba kan afaan Oromiffaatiin viidiyoo jedha. Chaanaaliin koo afaan Amaariffaatiin calqabeef jechuudha. Akkam nagaa keessanii fayyuma. Namni akkamitti akka ol baratuun beeku. Aniif ishiin yuutuubiidhaan wal barannee waggaa baay'een booda wal arginedha jechuudha. Baay'een gammadaanis yuutuubiin wanta nu kenne keessaa tokkoffaa nama baay'ee naa kenninaa fi kanaan ijoollee baay'ee baradheeraa, fira baay'ee baafadheeraa. Har'a na kabajjee ishiinis bakka jirtu as dhufteetti na dura waliin. Gizee gaarii dabarsina jedheenya yaada sinis laalaatu sheerii godha. Galatooma birhaan miidiyaa wajjin erga wal barre gara waggaa lama ta'ee jira. Hin caala. Erga yuutuubii calqabne waggaa lama. Waggaa lama gurupiidhaan wal barre jechuudha. Namoota hedduun beekaa dhugaa isiniin jira. Namoota hedduudhaan wal barreen jira. Yuutuubii kana yeroo bantan jechuudha. Hundumti keenya iyyuu yuutuubiin wanna nurraa eeggatu namoota dandeettii mataa keenya wanna nuti beektanuu si dhiba jechuudha. Afaan Ingiliffaatiin yeroo geeddaramuuti. Kanaafuu wal gargaara jechuudha gurupii sanarratti. Anammoo namoota na gargaaran keessaa birhaan ishee takkaadha jechuudha. Gonkumaayyuu kan natti hin jijjiiramne dhugaa isiniin jedha. Amma gara mana birhaan yeroo dhufu jechuudha. Ishee miti. Maatiin isheellee akka waan isaan beekutti jechuudha. Tokkoffaa viidiyoo irratti nan laala. Isa lammaffaa immoo keessanis durumaanuu waanuma tokko gaafachuu yoon barbaade dhugaa isiniin jedha viidiyoodhaaf miti. Namoota hedduu gara telegiraamiitiin gara chaayinaalii kanaan kan bare namoota hedduudha. Namoota baay'ees amala isaanii bareen jira argeen jira. Birhaan ishee tokko yeroo hundumaa wantan barbaadu hunduma jechuudha. Yoon gaafadhe wanta ofiishiitiin beekne namoota gaafattee natti dhugaa isiniin jedha akkamitti akka moonetaayizii ta'u wanta baay'ee natti hin ta'e jirti isiniin jechuun barbaada. Egaa warroonni kana booddeellee chaayinaalii banuu barbaadan birhaan miidiyaa sabiskiraayib gochuudhaan maatii ta'aa fi wanta barbaadan isiniif deebisti gurupii wantin illee qabdi telegiraamii illee qabdi baay'ee cimtuudha. Waanna bira jirtuu fi miti dhugaa isiniin jedha akka isiniin jedhu waanna bira jirtuuf osoo hin taane. Namoonni cimoon bakka hundumattuu cimoodha. Jiraatanis jiraachuu baatanis mukkee jiraachuu baatanis jechuudha. Kanaafuu ishee arguun barbaadan ture. Yeroo manachi ture iyyuu gaafan biyyatti galees bira naan dhufa jechaaniin ture jechaadha. Innaa har'a wannan ishee bira dhufe guddaa tokkoon gammada dhugaa isiniin jedha. Innaa gara telegiraamitiin wal barree achumaanis sabiskiraayibii wal goonee wal ilaaluu jalqabnee baay'ee natti toltii afaan amaariffaatiin hojjetti jalqaba jechuudha. Akka namoota sanyiidhaan gosaan nama qoddu nama hunduma gargaaruudhaaf deemti jechuudha. Kan hundi natti baay'ate natti to'ees. Kanaafuu galatoomiyaatis ammas wanta baay'ee waliin dabarsinee waliin hojjennee waliin akka guddan abdii guddaan qaba. Dhiifama qofaatu na qareera sagalee kootiif. Maaf muddee akkanaan hin jirne gisee wanda iyyee ijaan odeessuuf xiqqoo gadi jedheera sagaleen koo. Waan hundaafuu amma Leelaa waliin viidiyoos haa ta'u kaameraa duubas wanta adda addaa waa'ee jireenya keenyaas wanta adda addaa akka obboleetti daangafaaf qotosootti mari'annee hin hojjanna. Sinis yuutuubii hojjadha jabaadhaan sin jechuu barbaada gisee hundamaafiin yuutuubii.
ሌላን ኪሲ ሽቲ ስንንከንዱ አለ ኪሲ ኪያስንከኑ ካምፓስ ኒ ከፈለ እንፈየደምና ከናፉ ጆሊ መለመዳን ጅርተን ደሞ ሞር ኦጀተኒ ግሴብየ ከሰል ኡፍተን ያው አከስቶ ጀተኒ ዋንተ ተቆጥቶ ሲንቀልቃላ ገንዘብኒ ዩቲዩብ አላርገተን አይ ይበላል ታጅክ ያለ ተገንቱ ኮንተንት ዘናውቱ አይ አንዲ ቪዲዮ መስራት ከጀመረ ምን እንዲያረጋው አስኪ ውድ አታናግረኝ ለላምስሽ አልፈልስ እንኳን ጎነስኩ ይጠበቅኩሽ እንደው
ማን የታደለ ለለሱ አንቺ ነሽ የታደልኩት አንዴ እንዴ ባሪ የለኩም ስለው አይደል ኦኬ እሱ ይቆይ ማን ነው እድለኛ እኔ በማድረግ ሰው አይደል ብቻ ተረዳችሁ እንዴ ለኔ አስበካ ለኔ አስበው ድምፅ ቀንስ በእናት በጣም ነው የሚረብሸው። አንተ አና ቤት ትንሽ አልጫ ታመጭም እንዴ? ትንሽ እንኳን ሰርቦክ እስሙ ሞዛዛ ለምጣ ይላል ነው ምን እንጣላት እንድልሽና እንዝጋላት። አረ አረ ነው ብሎ ተጣቆ ይያንን ባሽ ናክሹ ናክሹ አንተ መደካ ማነት ይላል በጣም ተከታፍሽኝ እንደዛ ሽኮ ማሰስ አይ ቪዲዮ ላይ እኮ ብዙ ሰው ዱዳ ነው የምትመስላቸው ጭራሽ ማልተናገር እንዴ በማለት እና ደግሞ በጣም ትልቅ ነው የሚመስለው እግዚአብሔር እኔ አሁን ሁሉም ሰው እየተጠበቀ ነው አንተ ነው ከበጀምቶ ታሪው ተከኛ ቪዲዮ ነራ ከነፈካታ አንስባ ኤገመዲራ ያ ወሊንቱሪ ወንታደዳ ስኒት ያርግሲስ ናኩመን ድረጀ እቲ ጩፊቶ ቪዲዮ ኦኬ ቱርቲ ጋሪ